Tafsiira Suuratu Nasri. Dura dursoo suuraan tun Suuratu Nasri jedhamti. Isiin suuraa Madiina'aati. Lakkooysi isi'ii 110. Aayaanni isi'ii 3. Isiin eega tawba'aatii minatti hajjatul wadaa keessatti buute. Sababaan isiin buuteef Nabi Muhammad eega Madiinaadhatti galee eega Madiinaatti godaanee amata 8 keessatti ashkara jabaa jaaree warra Makkaa kan biyyaa isa baasetti duulee irra aanee Makka banee qabatee warri Makkaa hundi Islaamatti seenee nabiin keenya gammade. Waan sanirraa dubbatu'u jecha suuraan tun buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbiiti, Rabbii rahmata qabu. Idaa jaa'a nasrullah, yaa ergamaa kiyya Muhammad, hoggaa dirmachuun Rabbii sii dhuftee xilaata kee injifatte, isaa warra Makkaati. Wal fath, ammallee Makka banamtee biyya Islaamaa tayuun dhufte takka argamte. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، نما بك هندا توتا توتا إسلامت سين أجرت. فسبح بحمد ربك، ربي كي تسبيح قل وان إسان همال هند الرائس قل ليس قالت إساف قلت. واستغفره، أما اللي أرارم ربي بربادي، إنه كان توابا. ربين كان نما جرى إساد بأكان إيسي أكان قبلو دلي أرارمي في وان إني بربادي كنفي. نبي محمد نجيني إسان الرت هاجراتو إيغا سورا تنبوتي وانه الدميسو تري. سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه جتشو.